Quban qabna. Zabiibaanis humaa quban qabdu laal. Isilleen ni deemti ni deemtiiti Yaman tanarraa ni baati naa jecha bahuu teessi. Numaan baasaa. Yoonin an isaan namni maqaa mataan du'urra maqaan du'urra jira jaan Nuuruddiinii fi Birraa maqaanin ajjeesuu ta'a. Maal kimiya dhawaastii miti ganaadhaan isa san elmee amma amma anaaf inni badii takka nu jidduu hin jirtu ammoo inni keessumuma Nuuruddiinii fi Muktaarii fi nara Birraa fi Zabiibaa eegate. Akkami baarree akkam fakkaatarra? Bara ajaa'ibaa oggoo hantuutinii fi maal jaaniin tuchee fi titichillee yoo si wal qixxeeffatee akka fadhe si godhe hin qabu laal ittiin deebisa. Bilbila isaa qubaan qabnee isaa kan isa argu hin jirree bodu yoo fadhe telefoona na jalaa kaaseeti bara. Salaamu alaikum. Jammaata kana kan goggodhu ta'u laal. Waa tokko dura isin hin himne waan isaan godhu jiru itti qubaan qabaa amma telefoona itti godhetti waa tokko akka isaan jaan laala. Bara ajaa'ibaa oggoo hantuutinii fi maal jaaniin tuchee fi titichillee yoo si wal qixxeeffatee akka fadhe si godhe hin qabu laal ittiin deebisaaf ammas. Itti deebisaa akka nama bilbila isaa qubaan qabne isaa kan isa argu hin jirree bodu yoo fadhe telefoona na jalaa kaaseeti bar telefoona mashquulaati amma booma nuraa barbaaddaa miti jechuun afaan waan fadhe qaraa. Kaan si yaabate cilmaa maluu akka gara hin qabne. Kaasii kaasii ni kaafamta. Gurbaan ififuu an akhbaara kan an jala dhageetti jala deddeemu jirutti mucayyoo kiimiyaa yaaniin takkaatu dhamaasee asi gad erge. Maal kiimiyaa dhamaastii miti ganaadhaan isa san elmee amma amma anaaf inni badii takka nu jidduu hin jirtu ammoo inni keessumuma Nuuruddiinii fi Muktaarii fi nara Birraa fi Zabiibaa eegate isuma saniin daaraa isa godha. Aboo cilbaa maa telefoona hin kaafne egeree fuulduraa si godhu jiraati. Maa telefoona hin kaafneen jee. Eenyu atiin leenca keessanii nyaataa keessan. Akkami baarree akkam fakkaatarra? Anqatee firaatti dhiisiti baarree akkam fakkaata? Gurbaan maal lafatti gaggabaa oola? Gurbaan si wajjin deemu jiru kun maal lafatti gaggabaa oolaan jee daddarbaa oola? Boo mujrimni si haa godhuti siitu mujrimaati cilmaa akka gara hin qabne waan hin siin jee kunoo keessummaa keessanii haaraya. Eessa boo waan hin siin jee gurbaa maraataa sanii maal jettuun kimi assalaamu alaikum siin jettee jiin. Kimi assalaamu alaikum siin jette jiin. Salaamtuma naamtee fi bar maaliif fiigoo? Kimi as hin jirtu bar kimi sanaa jirti. Ana maalin barbaadu sanii nan barbaadu itti dhiisiti gurbaan kun keessummaa keessanii hin jee keessanii kunoo. Amma waan isin nama xiqqeessuun barbaadan isin hin tuqu baraan keessummaa matee isin hin tumaa isin jeeti. Ati maal laate isa boo ati hantu taatiticha kaa gara hin qabne waan isin jee. Fakamii irra daranii as jira boo hooy. Isa bakka kan bilaash maraachaati. Waan isin jau. Boo kimiyaa abbaa kimiyaati as jiraa jin kimiyaa miti. Zabiibaa homaan deemin jeen. Bayi ummata homaa qumaan qabne waan isin nyaattanii fi bakka isin tuutaan qumaan qaba baran. Calqabumaa miti, ega guyyaa isin bahar gadhiiftaniitu isin jalaan jira. Ega gaafa bahar gadhiiftaniifu ella amma isin jalaan jira. Akkaan nama ani isin quban qabne goggodhattanii mi isin? Isin jalaan jira bar. Beekaatiin isin dhiisu jira. Amma kaan isin ajjeesa malee. Anaas magaa mataan du'uurra jira bar. Amma kaan isin ajjeesuun fadha. Maqaan isin ajjeesuu fadha. Kana kan jaarte miti bar, isiniitu finna dire bo. Ah, la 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 la. Isa yoo isinii mudhaftanii nama biraatiin naa himaan isiniin ja'a bar. Amma salaamumaan isiniin jee barroo. Ati hin deemin bo, Mahammadin hin deemin jee, Zabiibaan haa deemtu. Ay, Zabiibaan haa deemtu malee Mahammadin hin deemin jee. Mahammad amma dura wayin harka qabe, wayin amma dura ilme. Awaanin siin jee dubbii dhaggeeffadhu boo hamaka. Zabiibaan yoo deemte deemi jiin, Mahammadiin amma dura sin elmineeti eessa deemtaa jiin, waa xiqqoo harkaa ogguun shafshaf si godhe san booda deemta malee. Ah? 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 Ah, ijoollee mitiiti ka isin kayeeti jettanii harkaa qabdan sanuu ganaan feedde guuta. Ani isin hin tuqu, waanuma isinii wajjin dhalatee fi waanuma isin nama kiyya jettanii fi keessummaa teessanillee hin dhiisu. Kun amma wanni inni tumamuuf deemu ni beektaa? Isinumaaf keessummaadhaaf tumamuuf deema, waan biraatii miti. Hagumaatti isa salaamtee isaan nama kiyya jette sana agartee sanumaaf hin tumuu deema. Tamam, haa nagayetti baaratti waa tokko leenjii goosise, amma ganaan baar geessu taate baar dhugaan agarreeti. Anaa dhamaa sii dhamaadhaan eegartaa. Manni uumaa kuma hin qabne kun. Anatu kana isa ilmuu taame. Bilaash nama maraataaf godha. Bilaash kimiyaa waan godhe jaa. Jinni kimiyaa harka kabalaan anti guuru agartee saanumaa keessaa baasu ta'a. Haareetti nama ruuta. Amma isaan haa bashannanii akkumaan na hin gaddisne hin jee. Isaanuma yaa mana nyaataa seenu, yaa bahara kanarraa deemu, yaa mana sagaraa seenu, yaa naraa himi masgiida seenee salaatu. Gurbaa san fuudhuu numaan fuudhu. Fuudheetiin laqaaqee akka huccuutti micciiree keessaa baasa laal jinni kimiitti goote. Baharri namarraa hin baasuti. Adanitti namni jinniin jirtu hasanuma irraa baasa. Baharaa fi dawaa fi sheekaa fi jinniin barbaaduun bilaashumaaf dadhabsiisa. Silaa nama bira fidee natti as ergee fagoo fayyee gurbaan. Haareetti. Amma gurbaan leenjisuu jira laal amma haareetti laal anaa isin agarsiisa. Haareetti laal amma. Laala anaatu amma isin agarsiisa hafa. Laal zoom isin godheetiin laal. Isaan bishaan leenjisuu jiran agartaa mee gurbaa bishaan naqee bishaan irraa baasuu jira. Jinniidhaan irraa baasaa, ni dawaadhaan itti godhan hin fayyisiisaa, waan keemiyeetti goote sanii irraa dhiqaa, waan takka illee kan inni irraa dhiqu hin jiru. Kabalaa fi dhiitichaanin irraa dhiqa waan isa kaja jira. Ilmaan isaan barbaadanis haadha ilmaan shanii nama guu jalaa fuudhan guu duraan inni hirriiba jira moo maal? Wanni hameenii humaa quban qabne. Zabiibaanis humaa quban qabdu laal. Isilleen ni deemti ni deemtiiti Yaman tanarraa ni baate naa jecha bahuu teessi. Numaan baasaa. Yoonin an isaan namni maqaa mataan du'urra maqaan du'urra jira jaan Nuuruddiinii fi Birraa maqaanin ajjeesuu ta'a. Warri na daawwachuu jiru daawwattoota keenya namni silaa isaaniif foon ta'u silaa isaaniif fira ta'u adan fit dhuftaniin tumaminaadhaan siniin jaa. Akkanumattiin isaan waan isaan namumaan isaan irraa muru namumni silaa isaan keessummaaf dhufuuf namumni silaa isaan dhufee naraa himi ziyaaraaf dhufuun irraa dalagu ta'a. Isaan bar waa xiqqoo roobaa qabanii tuttumnaani abdii qobaa qoma dhaabanii addaan kophaa deddeemuu eegalan. Boo bar leenci hogguu dibicha sadeen nyaatee bar tokko tokkotti addaan nyaate malee sadeenuu bakka takkatti hin nyaanne. Ingiliziinis fagoo jette, divide and conquer. Isaan addaan faffacaasisan booda leenjisii jechuudha afaan keenyatti yoo isinii gale. Warri silaa afaan Ingilizii beeku.